Waaqni guddaa waaq jiraataan sinaa bisu gocha keessan inni qofaan adeebisu harmoolee abbootii keenya maanguddoon saba keenya dhaloota irraaf waan gootan oolmaa himamoo hedduu dhaabdanee. Warraji architejiko ganama nagese wakako orasali sera manake uniko barede durake Warraji architejiko ganama nagese wakako Arslai sera manake domniko barede durake Osone medamen himbadi Osone wateningapi Nagese gati bastu baste Sokonjede senako Ujitaka kuhara Ujita wangere duga Jabadu gati jilbake Vakarar kita Tolegaan kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenya torban isin abdachiifnee akkuma addaan baanee har'as keessummaa koo isiniif qabadee dhiyaateera. Egaa keessummaan keenya har'aa akkuma torban isinitti himee luba Dr. Tasgaraa Hirphooti. Lubi Dr. Tasgaraa Hirphoo biyya Jarmanii irraa dhufanii amma Itoophiyaa keessa jiru. Egaa hojii wangeelaa keessatti kallattii garaagaraatiin macaafa qulqulluu afaan Oromootti jijjiiruurraa amma appilikeeshinii bilbila sochootuu keenya keessatti mul'atee itti fayyadamnutti nama hojjechaa jiranidha. Kana malees hojii wangeelaa keessatti iddoo hedduutti biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa akkuma kanaa biyyoota kana keessattis wantoota gurguddaa hojjetanii hojjechaa jiran keessaas nama tokko. Egaan har'aa gaaffiif deebii keenya kan kutaa lammaffaasaa qabannee isiniif dhiyaanneerraa hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turtii gaarii isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ujitaka kuhara Ujita wangere duga Jabadu gati jilbake Vakarar kita Gara maatiitti deebi'uu laata? Mee lubi Tasgaraanii haalli maatii isaanii maal fakkaata? Yeroo gaa'ila dhaabbatan haadha warraa isaanii wajjiniin mudannoo wayii qabu wanti jedhu jira. Mee? Ani gara baay'ee dargaggummaatti biyya kana keessan turre jireenyi koo waggaa lama biyya Tanzaaniyaan ture jedheera. Asii deebi'ee waggaa lama immoo hojjedheenii biyya Jarmanii dhaqee achi waggaa 8 ture. Kanaaf biyya keessatti baay'ee namoota argee namoota wajjin wal baruu namoota wajjin hojjechuun warruma waldaa naannoo waldaa malee baay'ee rakkoo ture. Yommuun Jarmanii keessatti baradhee fixuu Ati warraa koo ishee nama fuudhe kun ishii teoloojii barattee fixxee turte. Anillee egaa biyyumatti galee waliin beennus karaadhuma caaffata garaagaraati wal barre. Caaffata kanaanii yommuu wal barru namni macaafa qulqulluu baree teoloojii baree addanatti iyyuu bu'aa hin ta'a. Nama wajjin hojjechuu jiraachuu hojjechuus dandeenyu ta'uu jechuudhaan wal barree bara 1973tti biyya Jarmaniitti wal fuune. Wal fuunee addana dhufnee ati warraa koo as dhuftee utuu waliin jiraannu boojjitti ijoollee lama godhanne. Mucaan inni dhiiraa Yohaannis jedhama. Namuma biyya sanaati kan isin? Nama Jarmaniiti. Jarmaniidha. Isheen durbaa
Suuzanee jedhamti. Inni kun maqaan macaafa qulqulluu fudhannee isa nu wayya jennee. Isaan kun Aayiratti dhalatan jechuun isaanii. Hospitaala Aayiraa keessatti dhalatan. Isaan kana jiniitu as jirruuti egaa walumaa jinii biyya Jarmanii kan dannee walii jinillee utuu hin ta'in inni duraanii ba'ee biyya Ameerikaa akka ji'a lamaan ture utuu achi jiruuti isaan immoo biyya Jarmaniitti ba'anii yeroon sun yeroo rakkoo ture namni tokko yommuu ala ba'u nama biyya ormaa yoo ta'e inni tokko asafuu qaba. Akkas ture seerri isaa. Akka qabdiitti adda nattafa. Asitti hambisuu jedhee yaadda inni ture. Karaan Waaqayyo waan Waaqayyo godhu yeroo sana haala hamaatu ture. Yeroo guddinaatumsaa qabanii ajjeesanii yeroo sana akkan itti aanu yaadanii turani. Kanaaf namoonni akkan biyya kanaa dhiisee adeemu godhani. Kanaaf ba'uun humti kooyyuu yeroo sana rakkina guddaadha wanta yaadamne ture jechuudha. Manni keenya fudhatamee waan tureef namni akka alaan baanee dhoowwamee ture namni waldaa keenya. Yeroo sana jechuudha. Yeroo sana 83 kanatti keessa. Akkas ture egaa maatii koo wajjin biyya Jarmaniitti deebi'een egaa Ameerikaadhaa Jarmaniitti deebi'ee hojiidhuma sanamma asitti jalqabee waa'ee macaafa qulqulluu kana warra dana jiranii wajjin korrespondansiidhaan hojjechaa turre. Inni suni inni fidada saabaa erga dhume isa kana ati warraa koos hojjechaa turte afaan Ibraayistiitti isa jiru Hibruu qopheessitee ergiti ani immoo isa sanan qopheessee erga akkasitti wal harkaa fuunee xumura isaa biraan geenye. Erga kana fidhee booddee maxxanfameeti inni haaraan kun immoo dhufe inni qubeedha immoo. Isa kana gaanii narra bu'e. Inni hojii koo ta'e. Waaqayyo na galatu baay'ee namatti tola. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Jireenya gaggaariidha. Wantoota dhuga boomsa gaggaariidha kan dhaloonni kun isinirraa argachaa jiru. Waaqayyo na galatu. Gaan sana keessatti asumatti wajjiniin dhuftanii as turtanii sana booddee jireenyi jiru akkas ture. Waamicha keessan ta'uusaa adda baaftan. Mi luba guddinaatumsaa yeroo sana waliin barattanii hojii irratti immoo dhuftanii kun akkasittiin wal argitanii mi mudannoon yeroo sana isiniinis mudate jijjira. Mi akkam ture laata yeroon sun isiniif? Waan danuutu ture waldaan keenya kuni asitti uumame miti. Wallagatti kan jalqabame. Wallagatti gimbii boordii jedhamee pirezidaantiin itti fo'amee inni caafu itti fo'amee akka waldaatti kan gurmaa'e. Seenaa isaa gajjallaadhaa jalqabdee namootuma achii dhufantu iddoo kanatti jalqabe. Warra kaanis ofitti waamee jalqabee waldaa ta'e. Guddinaatumsaa waa'ee guddinaatumsaa gaa yommuu kaafnu guddinaa maqaadhuma isaan beekaa utuu waliin argini bara 1955tti akkuma sila dubbadhee ture najjootti nu waamani barumsa teoloogiitti barumsa macaafa qulqulluuf. Yeroo sana inni fuudheeyyuu ijoolleeyyuu qaba warra isaa wajjin dhufe. Naqamtee waldaa naqamteetti ergatessa. Anuma waldaa kormeetti na ergate. Hundi waldaa maqaa waldaa isaatiin dhufee achi jira. Achitti wal barre akkuma wal argineeniiti yaanni keenya wal fudhate. Inni nama wangeelaati. Baay'isee nama gadi fageessee yaaduus hojjechuus danda'uudha. Achitti wal barree waggaa 2 najjootti barree waliin barree isa sadaffaas waggaa sadaffaa naqamtetti immoo mana qabaa mana isaatti galee achitti nuyi mana kan biraa keessa teenyee wal barree. Wanta waa'ee isaa dubbadhu keessaa tokko nama sammuunsaa banamaadha. Sammuunsaa banamaatiin. Yommuu nu barsiisan kana waan baay'ee hin caafu
wanta dhaga'e tokkichumaan qabata. Uumuudhuuf waan tokkoon qabata. Busaan qabee rakkisaa ture yeroo sana. Busaan yommuu qabu kuna isa tokkoyyuu ka'ee biyyattan gala jedhee karaatti qabnee deebifne busaan kun sammuu naannessee. Dhukkuba kana keessaati sammuunsaa tuqamee wanta irraanfatee hin qabu hundumaa hin caafaa hin hubataa. Egaa isa booddee yommuu luba ta'ee Naqamteetti iddoo dhufetti yommuu deebi'u haalli iddoo sana jiru badaa ittiin tolle. Haalli jireenya kiristaanaa kun akka qajeeluu fi yaalii guddaa godhee ture. Yaalii kanarratti egaa xinnoo rakkinni tureera. Rakkina kana keessaati yeroo sana kan baatan nuti hin dabalamne isinitti dabalamna jennaan luba guddinaa tumsaa achitti argan. Lubi guddinaan yeroo sana miilaan adeeme kan baataa keessa deemee barsiisaa ture. Achi namoonni amma waa'ee isaanii beekan oduu isaa beekanii akka inni itti hojjechaa ture akka inni itti dadhabaa ture hin beeku. Yeroo sana egaa ani immoo biyya Jarmaniin jira. Yeroo inni addanaatti jalqabee ani biyya Jarmaniin jira. Inni biyya Ameerikaa tures Jarmaniin jira. Achiiti yommuu Jarmaniidhaa achii Ameerikaa deebi'ee biyya Jarmaniitti dhufee na dubbisee ture. Attamitti akka walii wajjin hojjechuu jirru teenyee haasofnee turre. Utuma iddoo keenya iyyuu hin bariin. Gaafa deebi'u inni Jeneraal Sekireetarii godhanii shuumani. Ani yommuu deebi'u pirezidentii Miraaf Sinoodoos jedhanii fo'atani. Egaa nama walitti dhufne. Ani Wallaggaan dhufaa inni addana jira. Isa durii walawwaa turree teenyee waliin haasa'uutti kan waldaan kun waldaa attamiiti. Garamitti adeemaa jira jennee haasa'aa turre. Bara sana keessa rakkinni tokko ture. Ani yommuu hojii jalqabe. Waldaan misiyoonin Suweedinii kutaa tokko qabatee hojjeta. Misiyoonin Jarmanii kutaa kan biraa qabatee hojjeta. Misiyoonin Jarmanii kun jalqabee afaan Oromootiin malee kan biraa hin hojjenne afaan Oromootiin ka'e. Suweediniin immoo afaan Amaaraatiin dubbatee afaan Oromootti hiiksisa. Kun tokko. Poolisiin misiyoonii boordii isaaniitu murteessa waan isaan achi hojjetan. Egaa kun yommuu dhufu anaani gaaffii keessa na galche. Amma ani pirezidentii Sinodoosiiti. Sinodoosiin kun kan eenyuutii jedheen gaafadhe. Kan biyya kanaa miti poolisii addaatiin hin bulluun jedhe gaane. Poolisii Suweedinii hin bulluu, kan Jarmaniis hin bulluu, kan Keenyaa hin bulla. Kan jedhuun gaaffii akkasiin kaase. Kaar poolisiin jira, mana itti galan poolisiin akkasii jira, salarii poolisiin jira. Attamitti Sinodoosiin tokko warri gara irraa jiran poolisii damoos isaanii akkas ta'e, warri gajjallaa akkas ta'e, warri gidduu akkas ta'e bocamaan kun tokko ta'uu qaba innee marii goonee walitti qabnee tokko. Giti barumsa isaaniitiin hundinuu gita barumsa isaanii argatu. Scholarship yoo ta'e hamma waldaatti walitti dhufeetu waldaan nama scholarship argachuu malu qopheessee ergata malee hundinuu misiyoonis keessan galu dhimma keenyaa innee fudhan. Kun egaan hojii cimaa ture, hojii mataa nama dhukkubsu ture. Isa kanattitu mataadhaa dhukkubaa jirruuti dargiin dhufe jechuudha. Garuu isa kana hin mooneen jedhani. Booddee egaan hojiin nutti darbe. Hojiin caaffataan seeraanii kan Makkaana Yesuus malee warra laa mana barumsaa duriyyuu hojii wangeelaa ofumaa hojjennaa garuu mana barumsaa mana qorichaa hojii misoomaa hundumaa harka keenyatti galfannee nama nu waamneetu dhufa sichi jenne. Hojii akkasiitti barbaanna jennee nama nu waamneetu dhufa malee nama isaan ergan toddana dhufa miti kan jedhamu irra dhaabanne gaama. Kanaaf ofii keenyaa identitii keenya mul'ifnee dhuma himnee nuyi waldaadhaan maddanaa malee ejentii miti. Ejentiin wanta ciimame hojjetamanii waldaa waan taaneefi kan keenya murteessin nama akkasii hojii akkasii nu hojjetu barbaannaa nama akkasii yoo dhufee hojii keenya nu hojjete gaarii yoo hojjetu ta'e deebi'ennaan akkasitti identitii keenya mul'ifnee waldaa taane
kunitu lubbi guddinaan hin jiru ta'ee kophaa koo hojjechuu hin danda'u isaa kan mataa ta'ee hojjetu. Rakkinni kan biraa immoo kan walii wajjin hojjechaa turre namoota afaan Amaarinyaa malee afaan Oromoo hin beeknedha. Addanuma keessaa rikruutii godhanii hojiirra dhaaban Misiraachi Dimtsii Ismaa'eelos taanaan. Isaan akkasii immoo maaliif Oromoo duwwaa ta'e pirezidentiin mikittiliin tsaafiin maaliif Oromoo ta'e Oromoo keessaa immoo maaliif warra Wallaggaa kana ta'e jedhaniitu Jineevaatti caafanii nu hamataa turan. Fidaa nama hojii hojjetu namni sammuu qabu namni hojii hojjetu hin jiru. Attamitti nama kan biraatti gurgurree ta'e nyaare. Kun rakkina cimaa ture isa kanas Waaqayyoon galatu keessuma dabarre waan baay'eetu irratti ka'aa ture. Bara dargii kana keessas kasasamnee fuula mootummoota kana dura dhaabannee mi'a keenya saddanaan warasanii makiinaa 11 fa'aa fudhatanii addanaa namni nuu kenne. Waan hundumaa yaalanii gaazexaatti nu baasanii nu hamatanii wanti isaan hin goone hin jiru. Amma isaan iddoo sana jiranii kan keenya manichi waldaan kan keenya ta'e kuni identitii keenya eeggachuu keessaan dhufeen jedhan nuyi malee nama kan biraa ta'uu hin dandeenyu. Afaan keenyas afaan keenya malee afaan kan biraas yoo barre hin barra garuu kan keenya. Dura haadha koo irraa kanan fudhadheen dubbadhamini harmasee godhee. Kanaaf isa kana narraan fudhatanii gaaffii hin qabu anaaf. Wanta gaaffii qabu eessattuu. Gaaffiin kan biraa jiraatu hin haasofne sarratti. Kan biraa kanarratti haasaan hin jiru. Gaaffiin hin jiru. Identitiin hin jedhu kun kana karaa waldaadhaa nuyi jenne. Nuyi immoo nama biyyaati jenne. Kan hojjennuufis immoo nama biyyaatiif jenne. Kan biraarra darbuu hin danda'u gaanii namni kan biraa dhufee kana hojjettaa kana dubbattaa naan jechuu hin danda'u. Akkasitti turre. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Tarii ari'atamni wanti isin baay'ee isin miidhee yookaas immoo baay'ee isin gammachiise sanarra erga dubbitanii booddee immoo itti gammaddan jiraa laata? Wanti nama gaddisiisu keessaati alaama wanta dubbatamu qofaa miti keessaa nu keessaa warra ba'an wanti isaan hojjechaa turan kun baay'ee na gaddisiise maaliif addana hamma Finfinnee kanatti dookumentii mana keenya keessaa baasanii addana itti fidanii turan yeroo namni keenya hidhame tokko ol lixee gaafa ilaalu dookumentiin kee baay'ee guddaatti addana jiraatan maal jedha dookumentiin kuni waanuma nu wadheessuuti caafanii addana kaa'ani. Kana kan fidu nama keenya. Nama nu wajjin taa'ee irbaata qulqulluu fudhatee kiristaana ta'ee hojiin hojjetaa ture. Isatu baay'ee na dhukkubse jechuuf hin jedhe. Alaati yoo hin baddu nu jedhanii isin balleessinu nu jedhanii isaan kanumaaf ka'anii haa jedhani. Anis deebii qaba isaafi. Isaan hin baddu jedhanii hin bannu hojii badii isaan hojjenne inni ittiin jedha. Isa akkasii isa nu keessa jiru kana karaa addanatti mootummaa birattis nu hammeessuun warra alaatu nu hammeessa miti warra keessaati. Goda keenyaas iddoo fedhee warra keessa jirantu bu'aa arganna laataa jechuudhaanii keessa lixanii jara bira goranii akka jireenyi keenya badu kan godhani isaani. Garuu ofii isaaniitis hin jiraanne warra kana godhanii hojii jireenyaan hojjenne kan deebi'anii qalbii diddiirratanis jiru. Kan badiisaa duukaa bu'anii badanis jiru. Kan na gaddisiise isa kanaa jechuuf hin jedhe. Kan si gammachiise jettee turte miti. Kan na gammachiise keessaatii amantoonni keenya immoo mana hidhaa keessa lixanii amantii isaanii fudhatanii lixanii. Yooruma garafaman immoo reebaman iyyuu amantiin isaanii hin cabne sammuun isaanii mataan isaanii hin diddiiramne. Achuma keessa ta'anii dhugaa ba'aa turan. Achi keessaa hubaan namni isaan dhugaa ba'aniif namni namaniniu kana malee danuutu jira. Yeroo adde Tsahaayii fa'aa hidhamanii torban lamatti naqee dubbisan ture. Macaafa qulqulluu kana fuudhanii isaanitti kennaan ture. Ijji isaanii dhukkuba jennee jedhanii poolisii tokko wajjin ala baasu turani.
poolisii kana kadhannee mana keenya akka dhufan goonee buna wajjin dhunnee macaafa qulqulluutti kennine isa fudhatanii lixu achi keessatti adde Tsahaay Tolasaa mana hidhaa sana keessatti wangeela lallabaa turan. Na gammachiisaa kun jechuuf fide. Wanti na gammachiisu danuun isa kana gaanii namni yoo dhiphateyyuu yoo reebamayyuu yoo tuffatame yoo dhiitameyyuu jireenyi mataa isaatii jireenyi amantii isaatii mana hidhaa keessa taa'ee jiraachuunsaa baay'ee na gammachiise. Warri ala taa'uun sodaatu isaan hin sodaatan. Hin sodaatanii hidhamanii yeroo kana caalaa maaltu jira. Kanatu na gammachiisaa. Ittaansee gammachuu guddaan ani akka gammachuu guddaatti lakkaa'u yommuu yeroo macaafni qulqulluun kun 1997tti maxxanfamee harka koo keessa ga'ee ija kootiin yommuu ilaalee nagaan jedhe. Kuni gammachuu kana caalu sichi hin argadhu jedhe ammas kanuma. Gammachuu guddaan anaaf kana. Kun immoo akkuma itti gammadee akkuma yeroo sana yaadee jedhee amma ija isaa yommuu argu namoonni akkasii dhimma itti baaneerra nu gargaaramu jedhan immoo gammachuu dabalaati anaaf. Waaqayyoo na galatu. Milkaa'ina gurguddaadha jechuudha. Waaqayyoo hojii hedduu itti fufiinsa waldaan kiristiyaanaatiif bu'uura kan ta'e immoo macaafa qulqulluudha. Macaafni qulqulluun baay'ee murteessaadha waldaa tokko itti fufsiisuudhaaf. Sana wantoota ijoo dhimma dubbii ijoo sana bira geessanii sanarraa furmaata waan jalqabdaniif dhaloonni kunis waaqayyoo isin haa eebbisu jedha. Nus maqaa daawwattoota keenyaan waaqayyoo isin haa eebbisu ammayyuu nuuf jiraadhaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa isin kabajna. Galanni keenya guddaadha. Abbootii wangeelaatii fi abbootii wangeelaa kaleessa gatii baasanii itti dadhabanii fi dhaloonni kun har'as booreen nurra jira. Har'as wangeela akkasitti nu bira ga'e kana itti fufsiisuu qooda dhaloota kanaati. Nama biraan hin eegamu. Namni biraan bakkeedhaa dhufee nu gargaarus isa kana galmaan ga'us hin jiru. Namoonni kaleessa dheengadda wangeela kana fidan har'a maalirra jiru yoo jennee fi isaan ragaa ta'uu danda'u. Tarii waldaa isin geggeessitan yeroo baay'ee waldaa warra adiis hin geggeessitu. Kaleessa abbaan isaanii gatii baasaa warri turanii har'a immoo ijoolleen isaanii waldaa keessallee hin jiranii. Isa kanaaf nama gaddisiisa wanti jedhamullee jira. Tarii dhugummaa isaa amma tokko adda nuu baasuu dandeessu laata? Waldoonni biyya Awurooppaa keessa jiran walumaa galatti waa'ee dhimma macaafa qulqulluu kana gara irraanfachuutti goraniiru. Wanti hundinuu harka mootummaa harka jira. Manni qorichaa, manni barumsaa, seerri jireenyaa hundinuu harka mootummaa harka jira. Kanaaf qananii guddaatu jira. Qananii guddaan waan jiruuf iddoo qananii guddaan jiru namoonni waaqayyoon hin irraanfatu. Kanaaf waldaan akka biyya keenyaa dargaggoonni keessa guutanii jiranii hin jiru hin argitu. Yoo argite iyyuu muraasa duwwaadha. Warma dudulloomotu keessa jira. Kana jechuun amma Hermaansburg iddoon an jiru waldaan kun waldaa seena qabeettiidha. Misiyooniin achi keessaa bahee dhufe. Waldaa sana keessa dargaggoonni jiru. Gurmaa'anii kan jiran jiru. Fakkeenyaaf amma muuziqaa tirampeetii kanaan immoo taphatanii namni waggaa 90 keessa jira. Dargaggeessi waggaa 20 keessa jira. Wal makee akkasitti yaalii gochaa jiru. Kophaatti immoo dargaggoonni kophaatti kan dhaabbatanii wal arganii kadhata godhanii faarfatanii waldaa kana duukaa bu'an jiru. Iddoo biraatti garuu akkasii miti. Ani waldaa warra Jarmanii hin geggeessine waldaa warra Jarmanii keessa deemanii hojjechaa ture malee. Hojiin koo hojii macaafa qulqulluu kana biratti Adult Education Department keessaan hojjechaa ture. Seminaara garaagaraa jira waa'ee biyya keenyaan itti odeessa. Waa'ee waldaa keenyaan itti odeessan ture. Isa biratti egaa waa'ee macaafa qulqulluu kanan hojjedha. Yommuu na waamanii iddoo garaagaraa biyya Jarmanii keessa iddoo baay'een dhaqee biyya Faransaay keessas kan jiru qoodi isaanii. Isa kana keessatti kanan hojjedhu waa'ee waldaan keenya waldaa attamiiti. Maalirra jira? Eessa jira? Kan jedhamu
kan irratti xiyyeeffadhee hojjechaa ture. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Tole egaan kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenyaa egaan gaaffiif deebii luba Dr. Tasgaraa Hirphoo waliin gochaa jirru ammas akka itti fufetti jira. Egaan luba Dr. Tasgaraa Hirphoo akkuma isin dhaggeeffachaaf daawwachaa jirtan nama hojii wangeelaa keessatti gatii gurguddaa bu'uuressa waldaa kiristaanaa keessatti immoo biyyoota garaagaraa biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa akkasumas biyya lafaa kanarratti namoota hojii wangeelaa guca wangeelaa qabsiisan keessaa nama tokkodha. Egaan wajjiniin haasawuudhaaf carroomiyaanis carraa argadhee isaan waliinin marii taasisaa jira. Ammas turtiin keessan waliin ta'u isiniin jenna. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Waan raajii argitee jikoo ganamaa nageesse waaqa koo orras laliseera mana kee dhumni koo bareedee dura kee. Waan raajii argitee jikoo ganamaa nageesse waaqa koo Arslai sera manage domniko barede durake. Osone medamen himbadi, osone watin ingapi, nagese gati bastu baste, sokonjere senaku. Hojjetaa kakuu haaraa, hojjetaa wangeela dhugaa, jabaaduu gatii jilba kee fakkataa argataa. Lubi Tasgaraa Hirphoo holistic theology makana Yesuusi baay'ee hordofuu isarratti baay'ee xiyyeeffatu jedhamu. Maalirraa ka'eeti laatan? Holistic theology kana irratti xiyyeeffadhu qofa otoo hin ta'in contribution qaba. Waan itti hojii irratti hojjedheen qaba. Yommuu caaffanni interrelation between the evangelical proclamation and development jedhamu contribution godheen ture. Nama ilaala amantiinis bal'inni hojiin misoomaas namaaf hojjetama malee mootummaa isaa danda'u isaatii jiraata miti kan jedhamu. Macaafa qulqulluu keessatti immoo nama kan jedhamu bifa waaqayyootiin uumame waan ta'eef uumama hundumaa gararraa jira. Aboo guddaatti itti kenname. Itti gaafatama guddaa qaba waan ta'eef nama kan ilaalu hundinuu barumsa teoloojii kana keessa jira, macaafa qulqulluu kana keessa jira. Kanaaf kan jedhame yeroo sana holistic jechuun guutummaadhuma namaati jechuudha kan hojjennuuf. Yoo dhukkubsates, yoo dhabees, yoo waan tokko ta'es nama achirratti kan inni yaada iyyuu dhiyeesse ture. Namarraa ka'uu nu barbaachisa. Wangeela kan itti lallabnus nama. Isa bira dabarree eenyutti lallabne nama bira dabarree. Utuu dhukkubsataan tokko jiru bira dabarree kan biraatti lallabuu dandeenya. Utuu namni rakkataan tokko jiru bira darbuu dandeenya. Nama waan ta'eef namni kun bifa waaqayyootti uumame waan ta'eef isa kanarra dhaabannee hojii kana jajjabeessaa turre. Hojiin misoomaas yeroo garaagaraatti akka inni itti hojjenne warra gaaffii qabaniif deebiin isaanii maali? Immoo rakkatanii deebii akkamii kennuufii qabna macaafa qulqulluu ilaallu. Namni tokko na rakkadhee jedhee yommuu dhufu deebii maalii qabna? Deebii kana kennuu danda'u nu barbaachisa. Macaafnis akkasuma jedhanii ani si keessa jiru deebii qabaadhaa kennuudhaaf qophooftan ta'a jedha. Isa kanarratti amman danda'u gaanii hojjedhee gaaffiin tokko kan ture
kan inni caafatan irratti qopheessee ture waa sadii. Tokko waa'ee poligamiiti. Walgahii irratti dhiyeessee dubbiin kun akkasirraa jedhee fudhatameera. Kuni maal irratti ka'ee dheeraadha garuu gabaabaatti on sitti hime warri dura dubartoota 2-3 fuudhanii kiristaana ta'uu hin danda'u moo hin danda'anidha gaaffiinsa. Maaliif kiristaana ta'uu hin danda'anii kan jedhamu gaaffiin achumaan jira. Sababii dhiitii 2 qabanii fi hin danda'anii 3 qabanii hin danda'anii jedhan. Egaa maal haa ta'u ree jennaanii ishee duraa hambisee ishee kaan baasaa jedhan. Haa ta'u gaa isheen baate kun immoo eessadatti jettee yoo gaafattu eessadatti. Ijoollee ishee jine eessadatti. Social problemii achitti uumame kanaa eenyuyyuu kana gochuun cubbuu guddaadha kun. Maatii jini haadha warraa ofii ijoollee ofii horanii jini ala baasanii gatuun cubbuun kana caalu hin jiru. Kanaaf jarri kun utuu beekin kana godhan erga ta'e Waaqayyo isaaniin simata kan jedhamu jaadalees. Waaqayyo waan isaan simatuuf jarri kun dhuguma amanneerra jedhanii fudhannaan fudhachuu qabna. Dhaloota dhufu immoo kan nuyi dhaamnu kan nuyi barsiifnu haadha warraa tokko qabaachuutu sirriidha jenna. Kanumaan dhume dubbichi. Akkasumatti murtaa'e. Akkatti murtaa'e sumaan dhume. Kun egaa waan ijaan argine dubartoonni ba'anii iddoon taanetti dhaqanii miidhamanii jireenyi isaanii bade jiru ijoolleenis. Kana eenyutu godhe anatu godhe seeraan dhaabetu godhe malee macaafa qulqulluu miti. Kan kun ta'uu hin qabudha. Kan yaadne yeroo sana akka ittiin dhiyeessee kun ta'eera caafanni isaa jira arguu hin dandeessa. Ittaansee immoo indigenization kan jedhamu irratti waa qopheessee ture yeroo sana seminaariitti dubbanne maal jechuudha indigenous jechuun warra biyyaa jechuudha. Warri biyyaa kuni sida dubbannee turre identitii ofii isaanii eeggachuudha. Seera sagadaas taanaan seera ittiin bultiis taanaan kan isatti ta'u kan iddoo sanaaf ta'u. Amma wanni keessa barsiisaa teoloojii keessaa incarnation kan jedhamu jira dhageessetti ta'e. Incarnation jechuun asitti dhalata jechuudha. Yesuus Kiristoos nu keessatti dhalachuu qaba. Keessatti immoo dhalatu asumatti hafa. Garuu iddoo kan biraatti koppii gooneennaaf innee koppii sanaan hin ta'u. Kanaaf indigenous ta'uu qaba. Hubannaan keenya gadi fagaate kan namni keenya sammuuttis jireenyattis galfatu ta'uu qaba kan jedhamudha. Keessa isaatii dhalachuu turre jira. Yommuu dubbatu, yommuu hojjetu, yommuu jiraatu isa hajjina kan adeemu qabu ta'uu qabaadha. Sadaffaan immoo self reliance irratti Bible study kenneen ture karaa Lutheran World Federation afaan Amaariyaatti hiikamee ture. Kunis identitii waldaa keenyaa ilaala. Self reliance jechuun maal jechuudha kan jedhamu irratti yaada kenne kana Jenevaan iyyuu fudhatee iddoo kan biraattu hiree ture. Maaliif self reliance jedhame waan tokkotti yoo hirkatte nama kan biraatti yookiis misiyooniitti yookiis horiitti waan itti hirkatte sun si jalaa kufa. Kan kooti yoo jettee wajjuma jiraatta. Kanaaf hundeen macaafa qulqulluu maal nutti hima kan jedhu Qorontos 3:9 irratti kan caafame ilaaleen isarraatii waa qopheessee jira ture. Inni kun maaliif ta'e horii alaatiin jiraattu kan jedhamutu ture. Durumayyuu horii alaatiin hin jiraanne nu jalqabattu. Misiyoonni immoo dhufee waldaa ijaarame argee nama dhaabate argeetu nu gargaare. Maaliif social workii hojjechuu hin dandeenye mana barumsaa bal'isuu hin dandeenye nu gargaaranii bal'isanii inni kun kan keenya malee ansaanii miti. Kanaaf nuyi isaanitti hin hirkanne eenyuttuu hin hirkanne. Waan taaneef wanta alaatii nu gargaarsaaf dhufu immoo hojii misoomaarra kan oolu immoo biyya eessaatiyyuu taanaan ofii keenya kan hin dandeenye fuunee ittiin hojjennu nutu hojjetee iddoo barbaachisu kaa'a. Self reliance jechuun sammuun keenya bilisoome
keenya jenneetu hojjenna malee alaa dhufee hojii akkasiin isiniif hojjedha kan jedhu akka hin taanetti akkas goone sammuu kanarratti dhiyaate yoommoo waldaan tokko rakkinni biyya keenyatti argamee saba waldaa keenya keessatti biyya keenya keessattis argamee isin ijjiin hin hojjenna yoo jedhee kan geggeessu nuyi waldaa waan taaneef. Malee ofiisaatii dhufee addanaatti. Ofiisaatii dhufee waan barbaadu hojjetee paartineriin keenya waan barbaadu hojjetee galuu hin danda'u. Nuutu ilaasii barbaannaa hojii akkasiitii barbaadamtaa hojiin kun immoo hojii akkasiitii jennee waliif jennee hojjennee xumurra. Self reliance amma kana sadanii kanan yaadadhu ni kaanii haasaadhuma walgahii keessatti haasofnudha. Namatti tola garuu wantoonni isin kaastan yeroo baay'ee kunoo gara ijaatti jijjiiramee mul'ata. Wantichi immoo bu'a qabeessa ta'e immoo itti argitanii yeroo ilaaltan immoo tarii wanti kana caala nama gammachiisu hin jiru. Akkuma sila macaafa qulqulluu gaafa argitan itti boqottanii har'as hojiin hojjetamu kun gaara caalaa isin gammachiisa inni yaanna Waaqayyoo na galatu. Tole ammas kana qofaa miti gaa wantoota kana fakkaatan erga kaasneeti ammas gara waldoolee hundeessuu bu'uureessuu waa ijaaruu hojii dhaloota waa itti fufsiisu hojjechuu hojii waldaa kiristaanaa irratti baay'ee xiyyeeffatanii hojjettu. Akkasuma hundeeffama waldaa Oromoo Oseej akkas miti yoon hin dogoggorre achi keessatti luba Dr. Tasgaraa Hirphootu hundeesse bu'uuresse jedhama. Mee maalirraa kaatanii gara sanatti dhuftanii akkamitti immoo hundaa'ee maalirra moo jira laata? Eeyyee dhugumaanatu hundeesse yeroo nuyi biyya Jarmanii dhaqee haalli biyya kana keessa jiru hamaa ture. Namoonni keenya mana hidhaa keessa jiru. Waldoonni keenya waldaan ani keessa hojjechaa ture sinodoosii keenya keessa 375 cufame. Pirezidentiin mana hidhaa keessa jira. Hojjettoonni nama 16 mana hidhaa keessa jira. Guutummaadhuma Itoophiyaa keessatti waldaan ari'atamee cufamee akka OIVN Aidee Dr. OIVN Aidee walitti qabee xaafetti 3,000 waldaan cufame. Namoonni baay'een rakkina sammuu kun attamitti ta'uu danda'a. Amantiidhuma namaa kan tuquudha ture. Egaa namoonni keenya warri kana keessaatii ba'anii dhufanii rakkina kana keessaa ba'anii dhufanii tokko jiru. Kan addanaas hojii Makkaana Yesuus keessa turanii kana jalaa ba'anii biyya sana keessa kan jiran jiru. Si'a tokkoon ayyaanuma dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mee walii wajjin ayyaaneffannaa kottaa jedhanii iddoon jirutti Hermansburgitti waame achitti teenyee ayyaana kana ayyaaneffannee afaan Oromootiin wangeela walitti himnee ibsaa qabsiifannee gaafa jennu gammachuun nutti dhaga'ame. Yommuu walitti qabamnu kana kadhata keenya warra mana hidhaa keessa jiran kadhata keenyaan hin yaadanne yeroo hundumaa iddoo isaan jiranitti wanta ta'aa jiru biyya keenya ta'aa kan jiru hamma odeeffannoo qabnu kana hundumaa walii hirree wal jajjabeessinee galla. Kanarratti gaafa takkaa wal geenyu dubbii kana seena qabeessa goone yoo dhaabne wayyaa kan jedhamu yaadni dhiyaate. Kanaaf seera ittiin bultii qopheesseen seera ittiin bultii kana teenyee seerri ittiin bultii kuni waldaa afaan Oromoo biyya Jarmanii jennee dhaabnaa jenne. Afaan Jarmaniitti dheeraadha. Isa kana yommuu dhaabnu mootummaa biratti moggalmeessuu barbaachisaadha inni. Oseeg inni jedhu kun afaan Jarmaniitti. Oromosprachige evangelische Gemeinde in der Bundesrepublik Deutschland jedhama. Isatu walitti qabamee kan jedhame. Afaan Jarmaniis akkasiin dandeessan sababaan beeku. Akkasitti jedhame. Inni kun egaa galmeeffamee jira. Yommuu kana galmeessinu namni afaan Oromootiin iddoon itti dubbatan jira. Iddoon macaafni qulqulluun itti dubbatamu ayyaanni akkasiis godhamu jira kan jedhamu kan dhagahu hundinuu yaa'ee dhufe egaa. Yommuu inni yaa'ee dhufu horii kadhannee mana keessatti ayyaana kana godhannu keessatti irbaata ofuma keenyaa qopheeffannee ittoo tolfannee
muuziqaa biyyaa kan jiru fuunee dhageenye gammachuudhaan itti waliin fooliin isaa foolii biyya keenyaa ta'e. Akkeetti namoonni nutti yaa'aa turani. Inni nu bira dhufee kana dhaga'u kuni waldaa warra afaan Amaaraatiin hojjetan keessa ture. Achi immoo waa'ee Oromoo kaasuun hin danda'amu. Kanaaf galee nu gaafate maal goonuu noo nama baay'eedha jedhanii kan nu gaafatan jiru hojjetadha dhufnee sin gargaarra. Hin dhaabate iddoo garaagaraatti Stuttgartittis dhaabate Frankfurtitti dhaabate Muunikitti dhaabate akkasuma Berliinis dhaabatee ture ammallee dadhabeera namni keessaa yaa'eera. Isarraan kan ka'eeti egaa nama biyya Noorweeyis quunnamtii nu godhanii adde Maartaan fa'aa Osloottis dhaabate. Osloo kana keessaati darbee amma immoo yaadni kuni Swiidiniis ga'eera. Noorweeyii duwwaatu hin ta'in waldaan kuni warra dura dhaabatte afaan Oromootiin dhaabatte keessaa tokko. Waanumti isheen hojjette immoo keessaati inni nama baay'ee bira ga'e macaafa qulqulluudha. Iddoo biraatiin arganne amma 2000 san maxxansiise siin jedhu kana amma Keeniyaatti afillee 100 erge nu bira darbee Sudaaniifis akkasuma erge namni keenya jiru jira macaafni kun Awustiraaliyaas jira. Akkasitti sababii waldaan kun maqaa kanaan dhaabattee fi maxxansiisuus dandeenye horii walitti buufnee horii kadhannee maxxansiifnee ittiin nama biraan ga'uu dandeenye. Macaafa qulqulluuyyuu akkasitti warra ala jiranii fi tola warra horii hin qabneef tola Keeniyaadhaa fi 100 akkumatti erge tola. Warra horii qaban immoo harkaa fuunee isumaan immoo tiraanspoortii goona. Akka akkasitti bal'achaa dhufee Ameerikaa yommuu lixu immoo Ameerikaan biyya guddaadha. Si'a tokko Filaadelfiyaatti nu waamanii yeroo sana Booshamsuutiin jira. Inni kun 1995tti. Isas akkuma kan keenya jalqabne kana si'a takkaa yommuu wal geenyu namnoo baay'eedha maaliif gitaa Awurooppaa qofaa yoo ta'in gituma biyya lafaatti dhaabne kan jedhamuuni konstituushinii baafnee hojjennee waldaa sanas dhaabne. Gammachiisfaa booddee dhufanii booddee erganii dhaabatee dhufanii. Kan biraan kan isin hundeessitan keessaa waldaa tokkummaa Oromoo addunyaati. Isin amma jechaa jirtan. Innis biyyoota hundumaa keessatti bu'uuressuu. Waduma keenyatu jette. Isas hojii makan keessa. Waduma isa dhaabne kanatu konstituushinii qabna. Waldaa hundumaa bira ga'uu qabna. Lafa sabi keenya jiru bira ga'uu qabna. Jenneetu akkasitti dubbannee seera bulmaata keenyaa keessa jira kun. Akka nama keenya bira geenyu. Waaqayyoon galatu. Mi hammam bu'a qabeessa ta'ee wanti ittiin baay'ee isin milkeesse tarii yoommoo dadhabinni jiraate immoo gama kamiin dadhabinni uumame laata? Ani karaa kana dadhabinayyuu baay'ee hin argu. Maaliif namni hawwii qaba. Amantii isaatti cimuudhaaf idduma jiraatu jiraatee amantii kana fudhatee ittiin jiraachuudhaaf hawwii qaba waan ta'eef baay'ee hawwiidhaan fudhatee wal gurmeessee dhaabatee jira. Rakkinni yoo jiraate rakkinuma Ameerikaa fuudhanii warri rakkina Oromoo gochuu barbaadan jiru inni kun immoo nuuf fudhatamaa miti. Seera Ameerikaatiin bulla miti. Seerri konstituushinii keenyaa seerri bulmaata keenyaa seera sirriidhaan waliin jiraannu dabarsinee wangeela dabarsinee himuu dandeenyu malee Ameerikaan kana godhe nus kana goona jechuu miti. Isaan keessa hin jirru kuni waldaa diyaaspooraa jennan. Diyaaspooraa jechuun baqannee iddoo sana jirra yookiis barumsaaf dhufne amantii keenya fudhannee dhanne malee amantiichitti dabalamuuf miti. Kanaaf kan keenya dhaabbanne rakkinni akkasii ammayyuu furmaata ga'aan arganne garuu irrumatti hojjechaa wal hubachaa deemna jennee jirra malee rakkinni nu mudate kana jedheen yaada. Ani kan biraa ofii kootii hin argu. Waldaa yoo gargar cabee baay'atees taanaanii gargar cabee dhaabate waldaadha. Nuuf anaaf waldaadha. Inni rakkina guddaadha jedheen ilaaluuni. Rakkinni guddaan isaa barumsa yookiis teoloojii nama biraatiin kan keenya isa fudhachuu qabna jedhanii itu rakkina guddaadha. Kuni kanaafi identitii kan keenya diddiiruu ta'a waan ta'eef isa kanarratti hojjennee. Teoloojii nama biraa yeroo ittan fakkeenyaaf. Kan Ameerikaan yoo iddoo lamatti cabe
nus iddoo lamatti cabuun hin barbaachisu. Sababiin Ameerikaa keessa jiru sababii nu keessa jiru miti. Gaaffiin Ameerikaa keessa jiru gaaffii nu gaafannu miti. Gaaffii kan biraa qabna nuyi. Gaaffii identitii kan keenya achumatti akka jirrutti identitii keenya eeggannee jiraannaadha malee Ameerikaan isa kana godhe isa sana godhee dhimma keenya miti. Yookiis Awurooppaan kana godhe amma Jarmanii yoo dhufee na gaafate maaliif kana godhan an keessan achi jiran kommoo konstituushinii dhaabatee jiran ittiin jedhan. Maaliif kanarraa yoo jallanne duwwaa mootummaan hin haaressu. Yoo kanarraa jallanne. Kanarraa jallannaan mootummaan eeyyama isaa nuun haaressu. Akkasitti hubadhaa akkasittis jiraannee yoo nageenye waldaan yeroo sana dhaabne kana amma namoonni nu keessa hin jiran namoota muraasa duwwaadha. Garuu faffaca'ina isaa horreerra baay'ee horreerra waan ta'eef waan itti gaabbinu hin qabnu. Waaqayyo na galatu. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee bakkarraa argataa. Hojjetaa kakuu haaraa hojjetaa wangeela dhugaa jabaaduu gatii jilba kee